takkabar maakii moo hin beeku dhugaa rabbii way mee qabatantini godha hundin abbii godha jette maal Becky, si Davis ya kalau, Tap kau dah tap bila achin ucala jalan. Ay, mal tatan orang mau kiam, orang mana kiam mal tatan. Maakii follow na deebisii jaa achi deemiti jala barreeffadhu si haa deebistuuti akkamitti asiisi deebisti ha maakii follow na deebisii jaa sirraadhaan dhufe akkamitti asiisi garti achi deemiti maakii follow na deebisii nagama qabdani sittee guys tap kau dah ini kuma tak kesini bar. Garuma ki shabakan ki yakun naga kabajira mo malida. Wan tak kasih kaban juru. Animal bek harrak nagoda. Guys kize be follow isni des. Follow kize isni des follow ti. Kana tak keting gootani ummata maazatan nami hagana teessani ondin keessanoo doota abbii gootanii maakii deemi jala barreessire way akkamma yeroo hunda sitti himamu maali mucaan maakii isin fakkaate hajjira way mata keenya amma taab godhaa ni amma takka taphanname yoo wal moone Wini khiyana raballe istera arkide mega qabda turte guys mata tapi goda guys tapi goda mata hunding kesanu amma mohu qabna tapi goda hunding kesanu tapi kana goda Gaming ke yomi jani bakka November guyyaa 8 guys arabbi sudaadha gize meeqana gaafattan ani bursa gariin nafannaafan ta'e osoo isiniimu guyyaa 8 guyyaan 8 baay'atana keessa hin jirtu ni beeytanimi baatii dhuftu guyyaa 8 halkan sa'a 4 akka Itoophiyaa akka Suudii sa'a 4 akka biyyeessaadhaa sa'a meeqa guys gize mana kana siintan big game hundinuu taaphabii godha hundinuu taaphabii godha warraana fina kajoon jiru barreeffamni gize mana kana seentan gad koomenti barreeffama hin jiru gize seentan mee seenaa baati seenaa hin jiru barreeffamni akka arkitaniif barisni barreesse guyyaa 10 qofaa fi geemii xiyyaaf family guyyaa 10 namni geemi takkitti da namooti sulle na jedhan jiru. Muda tapi goda. Si ababa meeqa gaafata way. Guys, ababa guutaa qabaatan ababa tokko hundin keessanuu ababa kee buusa warri hau qabaatan ababa tokko si filala yegzembe meeshin na tolchi. Namni hedduun viidiyoo si hojjanne reposting goota. Ababa guutaa guys ababa qabaatan. Maqaan keessanuu ababa tokko kaare akkamittiin harkan harkuu barna garee. Guys hundinuu ababa tokko kee buusa. Isin TikTok nama biraati commenti jala keessa wanti jala keessa meeshin tolchitan
ቲክቶኪ ከየኸድጓ ኸያ እሺ ፋሚሊ ፎሎ ዴብሲ ዴብሲ ጋይስ ኮመንቲ ጀለቲ ጉያ ጌሚ ኸያ በሬሳ ሁንዲ አከላሉቲ ወር ኮመንቲ በሬሳ እሺ ለዘንም ጋፈደት ሳቢ በሬሳ ጉያ ሰዴቲ ጌሚ ማኪራ ሂናፊና ጃቲ በሬሳ ኮመንቲ ጀለቲ ነምኒ ሁንዲ አርቋማ ከነጋፈቱ ሁንዲ አርከን mata bigo da mat hundin kesno tap tabi kana goda koy mal caccat sama ki mal ende kartam tam ju akille sakana caccaba dira mo sibira wa caccaba dira guys ready ni jira deema it mana ready ti warana maka warana khiya kodi warana khiya me qabarisa warani kenya kodi me warani jalala kodi kenya me qabarisa ran fatani deema mana ready ti shantama barisa ti malti jianke ni haso guda yalla deema asini sin horde fajra samboda nuti warana magi tettani barristan shi ergayni haasi boda yalla de ready kurati ergi uno dakan samanu oh Junadi happy birthday habibi amo sente jarjar barrisa ko fato jarjar boda gari sirupa Bisa namni tillu guys amma dafa namni duba rufet ni amma sene to ko fa zera tawmo isin dafare wali fan let's go wali fan kada jenne bolo yetalle ese jirtanam efa family asli family abdi family ni mube jirtu jira guys wallahi mali wani uma commenti mal barisar daga wanta karga nyiwa let's go shantan ni main mali shantan barisan pun dafa guys everybody tokofan walifan lamafan Junaddin aslin duban tokofa mubarak walakan tokofa 0-0 jetin walaka ke sajir abdi ware walaka ke sajir daqiqa lama tusnaf daqiqa lam family asli nyachi bate sinega jira adata wallahi man butu shabda nyachi bate sinega jira nama ibala ma waltu barisa jira family jeti siladi siga ibid azab wini nara wali kabatti ibid tufanya mir ya kala mir sniper makan zati boji za wal bakata jira let's go family dafa guys tapi goda hundin kesno ina mi aru fulle kopling goda share nu goda wanjenne na target juwa jira namne do ina sirte tadu wini gudi amir dafa ya oso ina sirte tanam target ju dema jira wallahi jewa fakka tapi goda ma hundin kesno tapi goda shantan gunga iznangal le mal jala barresa jetteni shantami meka barresa dafa guys shantamni mali je warira let's go komanti manni guutu tille shantama barreessani mas yo shantama barreessan achitti barreessaa jaamtani bar ma reedi jala deemati barreessaa diwa kodi matto tekta amagi ko fa ko ai dai pavi mubaraku afi ko mai na sarwati ori tap ibo ini kana to ko fa je dalati etin mazere
barattoota maatii kana qo'ee maatii galchinaaf yeroo muuziqii ilaalan gubbaa kana irratti tunaa mana obsi daqiiqaan kun haa dhumu naamani duuban tokko marate erga faamiliin aslii yoo jiraattan faamiliin aslii mee akka isin waa buustan laala afaanii warri koomentiin biizii nagootan kun Apa guta apa tokko ndinu Amma seenuuf hin deema qoy. Come on there. Dafa guys, let's go. apa guta guys illi Ready ani asiinin laayifii geemii taphachaa jira. Anaa si ergee geemii taphachuuf miti. Koodii waraana mana keenyaa tashii akka bartuufi. Geemii taphachuudhaaf miti nuti koodii keenya 50 ጊዜ argitan akka rifattaniif ishi thank you nagatti. Kootaa faamilii kara mana keessanii deebi'a. Wallahi bicha jettine mana kota deebi'a faamiliin gaayin gaa bakka ayi bakka ummanni ammallee 50 barreessaa jira kota ummata jaalalaa thank you so much argitanii isin humna qabdan abbaa feene fiduu ni dandeenya abbaa feene waan barbaanne ajajuu dandeenya jechuudha. Isin galee walii galtee yoo qabaanne waan barbaanne gochuu dandeenya miidiyaa kana irratti. galatooma Maqaa koodii mana keenyaati 50 guys. Kunoo as koomantii jedha as jala 50 jira. shantama guuraa jiranii bar asittillee shantama gadi Maal jettee? akkamitti maatii asittillee shantama barreessaa jira shantama moo arsii shootee jirta moo arsii Ati zaantilaa bitadhu zaantilaan hin jiru. Xilaa xilaan qabdu haaduu ofirraatti dhorkan. bari hinnan qaba bari wanti ni hin jiru bara aduun hin jiru ballikkitti hin qabbanaa'u qabbani nu fixee bara Wanti goradhu waddeessa. maal Muka hin jiru muka. jira gonjamo akkasuma Ansoolaa irratti darbiititi jalatti geemii taphadhu akka aduun si gubin aduun barahaadha aduun bireedaa miti. laa bar guddoo hamaa miti yeroo aduun awwayyu keessaa deeme hin qabbanaa bar amma gana maslateef qabbanni nu fixe garuu yeroo achi allaalamu waan aduun gubbaa qabbanaaf qallaadha kofoo habbaa 2-3 fa'aa uffadhu jaaketta habbaa 4 namni uffadhu ufee gishi qilleensi akkas hin dhoone wallaahi biyya namaa jirta waan ta'eef qilleensi yoo si dhahee akka malee badaadha uffata 4-3 fa'aa uffadhu kaalsii 2 naman uffadhu of eegi maaddi si kofalchisa faamilii amma ajaa'iba badhiitiin bar waan naman kofalchine kofaltan. amma maakii nafuusisi qabbana kanaadhaaf waan atti ilaali jechuudhaaf Ini saganarra godhatte 10 guutadhu hoo nafuusisi qabbana kanaadhaaf jechuu jalaa na baasi nafuusisi moo akkamiidha kizee qabbantii baatu hoo Are yeroo sanillee hin gatu walumaadhaan jiraadha. eenyu hawwite kan hawwen jiru hoinuma laalle malee ganaasuma achi jechuudha. nama umrii meeqaa feeta Kan umrii kee guddaan umriin ishii guddoo taanaan na rakkoodha mana keessatti ana ajajaa dhalaa fedhu hono ajajji rakkoodha dhalaan guguddaan amma mana keessa nama ajajji rakkoodha. duuba umriin isii meeqa si faata Kahaya diddamii gadi jechuudha. Moo ka diddamii gadi bari. fooloo tolchaa hundi keessanuu fooloo gochuun hin dagatina Ka diddamii gadi garuu biyya kana keessa jirti biyya arabaa kana keessa ka diddamii gadiiti.
galatu. Kireen utuu bar diidama xiqqishoo taanii biyya arabaa dhufnee barni jiran malee maan jiru. Ishire hina heerumanii ka diddamii gadiidha. Namni irra guddaan ni jiran wallahi namni diidama osoo hin guutiin biyya arabaa bahee nama hedduu jira malee maan jirri. Ishii naalaali bakka ka diddama osoo ka diddama hin gahin jechuu. Kophee wal dhooytarree. Maaliifidhaan? Laal. Isiin diddama gadi yoo taate. Diddama gadi yoo taate. Amma meeqani taate umrii keekee? Laazima mungkin anirra deemuu qaba anirra caaluu qaba mungkin ishiin onarra caalte rakkoodha barmaaki. Dubartiini. Gaas lillii guuta. Dubartiin rakkoon qabdu 18 taate 20 taate dhiirri dubartiin dhiirarra guddachuu hin qabdu. Waa hundaanuu dhaabbinaanis haa ta'u dhiirarra guddachuu hin qabdu haa ta'u dhiirumaa waa hundaan caaluu qaba dubartii takka. Dubartii yoo xiqqaattees waan takka uma bareeddi malee fokkistu. Dhiirri garuu xiqqaa ta'uu hin qabu si galee dubartii caala xiqqaa ta'uu hin qabu. Aji ganaa xiqqishaadha bari. Ati amma sodaattu yoo fuute. Hin sodaattu. Hin sodaadhu maalirraa sodaadhu. Fuudhan sodaattu. Wayne. Maalidhaa? Akka eessatti jechuun sodaattu jechuun akkamitti ishii sodaadha moo akkamiidha? Hin sodaattu jechuun ammaadhaan xiqqaadhaan biyyatti amma gaafa dur amma ijoolleen akka keetii biyyatti amma kara baadiyyaa kanatti warra faatu wal qaamsiisaa wal fuudhan maal fa'a wal qaamfatan fa'a wal qaatan fa'a si galee saniif siin jee fuudhan sodaattu jechuu fedheeti. Ara sodaadde kan hin jedhu sodaadhu way. Waggaa meeqani taata? Ani wallahi yeroo si meeqaatiin beekaan ifan gaafadhe iyyuu dhibaaheen jira. Ani yeroo waggaa meeqaa ofii kiyyaa beekaa garuu deetee ifasanidha takkallee gaafadhe hin beeku. Ati amma waggaa diddama? Wallahi araan maakeen osoo diddama ta'e waa fuudha lafan taa'u way. Meeqa 18? Ani beeku wallahi osoo Gizeen akkas ilaalu umriin kan kee diddama guunne garuu diddama namni guutee ni beeksisa si galee bugurii wayitu asii baha. Ati maalidhaa? finniisi asitti si bahee barmaakii suni owwaadhaa bar inni asirraan nama baasu owwaadhaa bar ijoollee nama biyya kana keessa warri amma asirraan nama boosuun bar owwatu namatti baasaa bar. amma ati bakka fuudhuu murteessitee jirta? Aaraan murteessi nan jee malee murteessine way. Hoo miskiina argadde garuu na fuudha miskiina jechuun miskiina. Miskiina jechuun akkam? Kan waa hundarratti miskiina jechuudha. Ka akkamii barbaadda? Bakka hin jiraa miti dhalaa bakka deetee bar dhalaan takka takkan jirti dhalaan akka dhiiraadhaa goggodhattu bakka dhalaa akkasiin barbaadu dhalaa nagaadhaa barbaada. Dhagizee ati yaamtu dhuftu. Dhiirsi tun bar xiqqaan qabdu Kan wallahi. yaame dhufe kan haasaan baay'isne jechuu kan roorroon baay'isne. Roorroon baay'isne jechuun. Guys, taa'ee wiini narra Jechuudhaaf amma namni ijoolleen biyya arabaa kana keessatti barmaakiidha. Biyya arabaa kana keessatti ijoolleen amma ofii ishiitii amata 20 hin geessu. Dhalaa mungkin umrii ishiitii 25 akka kasaniidha fuuti. Dhalaa umrii guguddaa kana fuuti. Ambiiddoo wayii fargee ture beektaa mana keessatti mucaa akka tokko goggooti bakka hin ajajjiyyuu an dhalaa akkasiidhaan as sodaadha. Dhalaa guguddaa as sodaadha. Nama ajajjii. dhalaan dubartiin nama ajajjuu laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah dubartiin nama ajajjuu ulfaata.
hinjirti bar wallahi nam fakkeenyaadha koo kana qima oliidhaa fuudhan maaki dhalaa guddaa amma fuudhan atuu ammaruu hin qaaffatte jechuu nama guddaa fuute yeroo ishiin kaate haga lafaa kaatu iyyuu barri tokko bara hooshiin firdoo fa'aa taate rakkoo guddaadha. Firdoo fa'aa taate jechuu harka qabdee lafaa kaastamu. Dubartii qalloo si wayyaatti qalloo furdaa waliin fuudhettee achumatti akiraa kan kee ga'aa. Waan qalloo wayyaa betta furdaan rakkoodha. Inillee bakka hin ulfaatti lakke furdaan. Bar qalloon umriin ishee hoo guddate maakii bar ijoolleedha fakkaatti dhalaan qalloon jechuun mala dhiirri qalloon illee hoo umriin isaa guddaa ta'e ijoolleedha fakkaata. Ishii furdoo sun immoo umriin ishiillee xinnoo taatu bakka ishiin aga wahii geessiin hin ulfaatu. Sima ababa hagana rimatu ma gaafata ababa hagana rimatu way guys donai takana bakka gaafa ati fuudhuu barbaadde yoo baati tan keessa hafuuti ta'e sargii ajaa'iba keessatti godhala bakka warra tiktokii feemasii fasaamii hunda walitti qabee siif godhan je asanu namaaf ilchuu namaan naan ilchine malee namaaf ilchuu sana takkan gaadhaa mudhii qabadhe jeetilla walitti qabee karsaamii hunda walitti qabee siif godhan እሺ ana situ malal tamo ofil la nalal yatille wan gaada jettu wantinno laali amma guddummaan danda'u booda maali fidan manguddu danda'u yoo rakkoon jidduutti isin jidduutti dhufte nama wal isin barsee jidduu seen laalladhu qalloo wayii maaki yaraan qabee jennaan gadhiisuun beeku hoo anuma harka nattee ayilleqqe gadin dhiisu shi ayilleqqe saree feetillee saree feetillee taatu jechuu inuma qaba shi wayne wallahi nallee maalinjis jechuudhaaf sar hoo baala gellee taate jechuu ifaan qabee gadin dhiisu hoo ishiin matallee afarsite bakka ifaan harka isheen gad harkaa bahuun hin jiru. Dhiira wallooti miti guys bargicaa baanbancaa sinjaa jechuudha dubbii achin deemaa isin deemaan hin jiru keessaa hundaan sileetiti si waliin qalladuu fi sinjaa saara si waliin qaqqabuu sinjaa እና በቃ አምጫ ከነቲ ዱበርቲን አምጫ ምስኪና ለመለኪያቲ ለምን ደለገታ ለማለቀ ከሰኒ ላይ በርባዱ ሚቲ አከሲ ጋኪ ከሚ እኔ አራቴ አፍርተም ታቴ ማርቆቹ ተሰ ቆርኢቴ በር ሄሩ ummata taabbii hoggootan maal qaba taabtaabii godha gaa'e sun xiqqeessanu taabtaabii godha maal gooti namni si moosisu hin jiru inni iyyadhu si haamwanne waan qabu hundaa'u geema kiyyaan eeguu jira natti fakkaata bakka waan takka darbuu didan namni gaafuma san haa raggatanii rakkoon hin jiru geema kiyyaa addaatee barsanii ani useetuma taphatu jira geemii kiyya tiktok kana waan taphu tiktok kana namni haa baru jechuudha እና akkasi jechuu wayyo bakka laalladhu shi ati takkaa jaalattee ni beektaa garuu aara hin jaalanne naan sodaadhatte siqu jaalala takkaa jaalatti fuulumallee isa qabaltee hin beektu harwakko akka qalbii tokkotti jaaladhee jira akkuma qalbii tokkotti yeroo dhiisullee akkuma sanitti ayyee gaa wiinii walitti qabataa jirtaa walitti qabadhume kun hin jiru dhagaye wiinii godhatanii godhataa jirtaa akka godhaa jiranii bira asii oduu dhaggeeffattanii eessaa kaameeraa qabattanii eenyu kaameeraa isin waraabaa hiree isin yaa faamiliitiyya miilaan taaptaa godha harkaan waraabaatiti dhagaye ishi taabbii godha gaasxaa immoo biyyatti jaalatte
biyyatti jaalatte Ara biyyatti miti an biyyatti wanni tokko inuma beeko biyya kana dhufe himale. okay suuditti jaalattis qabdee ture Xiqqoo mashiiti sanuu siimee dhaqanii lama moo akkas taate badde bakkaan harka. akkamitti Inuma bakka laaleetuma bakka sagalee mashiifa akkas lallaaleetu manatti tolte bakka dhiyeete yeroo waa tokko irratti ergee bakka ani dhiise jalaa hafe shi. wayne ayyee bakka akkoon jiru Malee kan addaadhaan na qabatte hin jirtu. Barmaakii hin janajjanu ati faan amma jumaa janajjani jettee jumaa jarrin dhufa akkan janajjanuun dhabeen jiraayyu. jarri eessaa dhufu Arabootiin jechuu hin dhufanii bettaan ta'an galgalaa. Kazzaa jumaa sanillee janajjanaa dhabaan jira. Ati immoo jumaa janajjani jette. arabboota maali arabboota kam Isan jala hojjedhu kana jechuu isan jala hojjedhu kana dhufanii bettu galgala ta'anii asitti. akkatti janajjantu dhabde kamisatti jijjiire haa duba Kamisatti jijjiire. Ililli guuta gaazexaa. jaaga jirti Kamisatti jijjiiru. Kamisa moo jumaatu irra mishaadha moo lachuu mishaa gaa'is ililli kana guuta nama lama tafe. kamisa ijaazaa deema kamisa hin galan jummata moo ruuza nyaatan ni qamaan fataa jiran guyyaa jummata salaatan rabbii isaanii hojii hariiroo cimaa qaban guyyaa kamisaa immoo akkas guyyaa kamisaa si fooyya. Shi bakka ammarraa jalqabee kamisatti deebisa janajjanitti. Ha janajjanullee guddoon janajjanu bar. Silaa akkamitti janajjana akkamitti himee janjanaa beektamii? Wayini. Maalidha? Jechuun gisa dubbistuun akkamitti dubbistaan? Akka nama lolaaf deemuuti moo akka nama akkamitti? La akka nama lolaaf deemuuti miti akkuma bakka akka tokko. Yeroo san barmaa kiyaasa yan bakka dhufuun beeku hin dhufa. Yeroo san haasonni bakka dhufu waan hin beeku hin dhufa jechuudha. Iyyitii wayii tiksiin silaalu garuu gisa janajjantu waan addunyaa kana hunda dhiistee addunyaa hunda raanfattee janajjantu fakkaatta garuu xiyyitii wayiiti. Ani moo. Guddoo akka malee hin janajjanu xiqqoo janajjane. Ijoollee wallootiin xiyyitii dabar gisee haasoftus gisee loltus jechuudha. Lola qabsoo Oromoo irratti illee nama shoora guddaa taphate ijoollee walloodhaaf. Janjanaa kanarratti illee goobisii ta'uu hin dandeessan. Guddoo hin janajjanu. Ishiin janajjaneefuu dibbiin godhee hin janajjana garuu guddoon janajjana. Guddoo hin janajjanu lakki. Mucaa kana jabeessaa shi wallaahi ijoollee Oromoo mucaa kana sappoortii godhaa fooloo tolchaa giiftii kanaa fi jabeessaa mucaa kunin nama gaariidha iktiraama qabaa kabajaa qabaa das nama jaallisne galee namni gisee akkanatti das nama jechuun namni nama narrabsine natti tola nama narrabsuudhaan kabajaa isaa kabajaa qaba hin qaanfatallee innaa fooloo tolchaa namoota akkanaa nama biraatiif illee ijoollee biyya arabaa keessa teessee dubartii arrabsaa fooloo olii qabattu isarraa haa baratan namni gaarummaa yoo gaariin dhufte namni hundi si qeebala akseepti si godha feemas irraan qafasaa miti akseepti si godhan jechuudha yoo garuu kan nama arrabsu taate fooloo meebi si guddatu danda'a namoota akka keetii kan nama arrabsu fooloo si godha yoo namni nama arrabsu fooloo si godhu caala namni nama arrabsine namni kabajaa fooloo si godhu caala namni kabajaan gad dhufee fi namni arrabsoon gad dhufe walqixaa miti miizaanni isaa jechuudha. Kanaafuu mucaa kanarraa baradhaa. Mucaa kuni nama gaariidha. Fooloo tolcha. Hundi keessanuu ijoolleen biyya Arabaa keessatti dubartiin haadha, dubartiin obboleettii, dubartiin waa hunda waan taateef dubartii arrabsaa fooloo harkachuu caala isinirraa hafuu wayya wallaahi.
maaki janas dalam maalidha. Ati bakka amma TikTok irratti waa dalagii maal jey bakka TikTok irratti already famous taatee jirta sigalee fammastee jirta kontentii mataa keetiitiin ofumaan haasawaa fobbaa sabachatuma fammastee waan ta'eef waan takka ni jiraanti bakka hojjetu TikTok kana shi Komanti bicha taatanii miti guys. Wal mohatuma dadhabnee miti. Ishiinillee nama huu dadhabdee anillee nama huu dadhabe. Nama afuridhaan taphanna moo? Ati hin dadhabduu isa wayirra taayisiin jenne anamma dura. Taayi. Ara garuu dhaime. ልጅሽ ነው? አዎ ልጄ ነው። በነገራችን ላይ ቲክታክ ላይ እኮ የልጅ እናት መሆን እንደ እንትን ነው የምታዩት፣ በቃ እንደ ነውር ነው የምታዩት። የልጅ እናት መሆን ግን መታደል ነው። በነገራችን ላይ በዚህ ሰዓት ልጅ ቢኖረኝ በጣም ደስ ይለኛል። ቀጣይ ማንገቴ ላይ Lei si capente Segera berfoto boy. Kata si Debsi. Apa tagan mo? Malete. Maljette mangisti. Amma guddo kille si jira mo. Kille si guddo amma kabedi. Woi, kille mo. Si fude. Ara jira maki amma ke shabaka ki yetuna qaba jira shabaka ki yada bar injira esa kutte killensi Illesi kairu makana si bidu dia mansa. Ahmad, amma ho jira mo injiru Ahmad, kute. Wai, shahana wallahi tiktak kana ba ni makana tu miskina nasi bakka garana balli sallai zina kallal. Miskina wai tokko.